Haati ofii haadhuma ofiiti. Haati namaa abadaadha kan kee hin taatu. Osoo maal feete si jaalatti keessaafuyyuu bira arrabaa haadha kan keenuma hin taane jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yooyyaa jira jirtu ijoollee keenya qashti. Warroonni hordoftoota mana mana kanaan jechuun marti keessanuyyuu mana haadha Uzeefaa baga nagaan dhufte isiniin jee jira. Jalqabarra dhiifama. Hojiirraan dhufa laala kana dhukkee narraa ka'e narra ilaalina. Ishiin makan kootii yookiin qamisa kan kootii gad deebisuu hin dandeenye. Akkasuma immoo silkii kiyyallee iddoo kaadhu argine walumaa galatti yoo akka malee kaameratti as bu'e dhiifama naaf godhaa isiniin jedha. Inni biraa jecha obboleettii keenya kana kan argitanii wallaahi yoo lubbuudhaan jiraanne gana waa baay'ee arguudhaaf jirra. Akka ilmi namaa kun dureessi akka hiyyeessa qaqqabu wallaa miskiina qaqqabu. Obboleettiin keenya kun akkuma kiyya akkuma kan kee kan dalagachuuf kan biyya namarraa biyya ofiirraa biyya namaa dhufte jechuudha. Wanni si ajaa'ibu jechuudha. Viidiyoo waraabanii jechuudha. Maraachitee hin dhiisne. Wallaahi bada haadha. Bada haadha namaa wallaahi rabbiin jazaa isin haa kaffalu warri ilmoo namaa miitan. Maraachistee hin hafne viidiyoo waraabdee gadi dhiiste. Wanni nama ajaa'ibu jechuudha. Jalqaba irratti mucaan kun akkaataa sadarkaa maraatuu irra ga'e ka sababa ta'e isheedha. Tani akka intalli kun sammuu isii nagaa hin taane godhe sababa godhe eenyudha? Niitii san jechuu yookiin madaamii san. Fuutee mustashfa gatte. Ijoollee meeqa ijoolleen keenya warri mustashfa jirtan warri seera qabdan deema mustashfa laalame argitani. Kan maraache eenyu isheedha. Kan deeme mustashfa gate isheedha. Kan irraa deebi'ee viidiyoo waraabe viidiyoo waraabu waan garaa na gube keessa viidiyoo iidaa jechuun sagalee iidaa yookiin muuziqaa iidaa irraa hidhanii gadi dhiiste jechuudha. Sadarkaa kana geenne jechuudha tuffiin keenya jechuudha. Tuffiin keenya sadarkaa ilaalchi ittiin uummanni ittiin nu ilaalu sadarkaa kana ga'e jechuudha. Alhamdulillah. Wallaahi gaafa tana tarree hin dubbanna rabbi irraa ta'e. Tarii har'a ufiilee dubbachuu dadhabnu namni nu dubbatullee yoo dhabame waa hunda ol ammoo rabbiin qabna. Alhamdulillah. Namni rabbiin qabu namni hirkoo isaa rabbiin ta'e abnaa amadiin wanni takka hin ta'u yeroodhaaf rakkachuu danda'a. Qormaanni yeroodhaaf nu jiraachuu danda'a. Garuu furmaanni argama of dura inshaallah. Nu akkana rakkannee ilmaan keenya inshaallah akkana rakkatanii naafan jedhee yaada akka abdii rabbiitiin. Akkanatti nuti rakkannee maraanne haadha keenya jalaa ilmaan keenyarraa obboleeyyan keenyarraa maraanne ilmoon keenya ammoo akka kana hin taane abdii qabna fedhii rabbii guddaatiin. Wallaa wanuma jedhu illee dhabe. Mucaa takka ta viidiyoo sana amma dura gadhiise takka argitanii argitan jee yaada nama hedduu ilaale. Mucaan dhumattee akka waan irraa bocanii wayii fakkaate jechuudha. As suudii kana keessa jechuudha gara biraati miti barbe. Suudii kana keessatti wanni suudii ijoollee teennaa gooteefis wanni ijoollee teennaa gootellee hedduudha. Mucaan dhumattee akka waa irraa bocanii yaani qaama ishee kana yookiin foon isii kana irraa bocaniititti goggoddee hafte jechuudha mana namaa kan keessatti. Wallaahi alhamdulillah akkasittuu ijoolleen teenna tasgabbeeffatoo ta'aa hin jirtu jechuudha. Inuma dhufaa jira. Ijoollee umrii isaanii waggaa xixiqqishoodha. Hedduu dhufaa jira ammallee. Taa'ee yoo jetteen siif hin dhagahan. Taa'e biyyi namaa kana qaba rakkoo akkanaatti si mudata waati jetteen siif sarman. Maal gochuu dandeenya ree wallaahi eessatti rakkinni nurraa dhaabbata. Rakkinni barba waan nurraa dhaabbatu yoo daangaa qabaate. Daangaa yoo qabaate wanni hundumtuuyyuu hin dhaabbata yeroodhaaf. Wanni daangaa hin qabne ammoo ittuma fufa. Hin dhaabbatu jechuudha. Kanaaf ani waan biraa hin jedhu rabbi isin haa birmatu ijoollee teenya. Wallaahi rabbiin fokkata kana keessaa fokkina kana keessaa rabbi nu haa baasu. Hunda keenya hunduma keenya hunduma keenya ila harka kee kan argite ila harka kee tana si amma silkii takkan kaamera qabate harka takkaan silkii qabataa ra'ee isaa si mul'isa bakka kan argite miti bakka waa si natti ban kana jechuudha. Kun amma salphaadha osoo uummata biraa ta'e jechuudha uummata adii kana ta'e kanaaf jechuun mustashfaa deeman. Garuu keenya za'itii itti jigee maraattee fayyaa qabaattee kalee isaanii nagaa ta'e kalee isaanii dhukkuba qabaattee hojii ala ta'e dhimma isaaniiti miti. Hanga gaafa isin ciiftu ilma si argatan jechuudha. Hanga gaafa isiin uf dadhabdee jechuudha qaamni isaa qaamni isii hojjechuu dadhabee lafa geettutti inuma ergamti harreedha waan ta'eef. Wallaahi uummanni keenya dhugaa rabbi harreef kabajaa qabaa geessaan kabajaa nu argatan kana jechuudha. Harreedhaaf naasuu qaba uummanni keenya. Uummanni keenya nama kumtaan tokko yookiin matoo tokko qamadii takka garbuu yoo itti fe'e harreetti waan biraa irratti eda'u. Rabbi ofirra sodaatan. Haguma imaana hin qabne sanitti uummanni keenya. Safuudhaan jedha. Maaliidhaaf? Wanni kun wayi boru dabare isaan irra gayaa waan jedhu itti yaadee deema. Garuu kun uummanni adiin kun akkasii miti. Hanga gaafa ati gacciistutti ati harrema. Harree fuuyyuu naasuu qaba dhalli namaa. Wallaahi yaani wannummaa odeessanillee hin jiru. Wannummaan dubbatanillee hin jiru osoo danda'amee jechuudha. Osoo akka kiyyaati ani atis anis ati obboleettiin biyyaa qabdu ati obboleettii biyyarraa fidataa jirtu ati fira kan kee biyyarraa fidataa jirtu odoo sitti hafee irra bareeda. Wallaa odoo sitti hafee odoo sitti hafee bareeda odoo nutti hafe wanni kun. Sababni isaa rakkina nadha qunnamee boojuu nadha keessa darbe kana namni biraa akka keessa hin darbine. Akka an laaladhee keessa ba'e anaaf rabbi waliin beeka akka ati laallattee keessa baate siif rabbi waliin beeka garuu rakkina ati argite kana akka dhalli biraa hin argine osoo irratti hojjanne bareeda jedhee yaada. Silaafuu nama nu dubbatu hin qabnu waan ta'eef. Namni nu dubbatu yoo rabbi tokkochaan ta'e alatti abadan hin jiru addunyaa tanarra. Rabbiin tokkochuu qofti yoo nu dubbate ala malee waa'ee dubartoota biyya namaa jechuu shamarran biyya namaa abadan namni dubbatu hin jiru jechuudha. Yoo rabbiin isa dachiif samii uume dubbate alatti. Almuhim rabbiin warra nagaadhaan biyya ofiitti galu nu haa taasisu. Silaa namni biyyarraa ba'ee walumaa isaanii haasa'u dhugaa rabbiin na yaamani. Yaa rabbi lapheen kee akka itti na dhaatu. Laka alhamdu yaa rabbi. Alhamdulillah waa hundumaafuu iyyuu. Ammoonni haasa'u hundumtuun harkaa badee jiran harkaa facaafatanii jiran. Wala lapheen kee osoo laale. Sammaa yookiin harfuu bulutoosii wayii keessa kaa'anii lapheen kee akka itti dhaatu. Alhamdulillah. Kanaaf ijoollee keenya walumaa galatti namoonni haasa'ullee na jalaa badee jira. Wanni gabaabduun dhaamachuu barbaade please ijoollee biyyarraa fidina. Isinitti haafu wallaa asit dhufanii mataa isaanii nagaa nagaarra dhabani ati nagaan taatu isaan nagaa hin ta'an maallaqa ittiin hafan sanirra maallaquma biyyarraa dhufa saniidhaan odoo ofamansiisanii biyya dalaganii wallaa jijjiiramni hin dhufa. Jijjiiramni dirqama biyya Ameerikaaf Saawudiidhaa deemuufi miti barbe. Rabbiin biyyatti illee ijoollee meeqarraa jijjiire. Dhugaa isinii himu an nama beekam. Nama an biyya deemee haga an qabu caala biyya ofii keessa taa'ee dalagatee qabu beeka. Na caala qabu beeka jechuudha. Kanaaf dirqamaa miti biyya alaa deemtee duroomuun. Rabbi yoo riizqii si kenne bakka hundantuu riizqii yoo si banamte ilma sirraa bana. Rabbiin hiyyummaa fi gadhummaa tan nurraa baasu. Sanii alatti wallaahi rabbi yoo sirraa bane numa bana bakka hundattuuyyuu. Kana isiniin jedha. Rabbi isinii haa laaffisu. Abuu Ramadaani wallaahi na furdise maashaallah. Numaa ta'e Ramadaani barana maashaallah tabar. Guyyaa 17 keessatti kiiloo meeqa dabale isiniif fakkaate? Maashaallah tabaaraka rahmaan. Anuuf hin maashaallah jedhaa jira. Wanni ani maashaallah ofirraa hin jenne araba maashaallah narraa jedhamu. Akkasii yeroo gaarii qabaadhaa ulfaadha galatoomaa rabbiin tika ofii jala isin haa gaayatu hamtuu isinirraa haa qabu. Dhiifama akka malee kaameraa jala bu'ee silkii osoo ofirraa achi qabadhee haasa'e silaa akkan achi fageessee haga haasaa harkarra qabadhee haasaa jira waan ta'eef dhiifama naaf godhaa isiniin jedha. Rabbi isinitti haa bal'isu hamtuu isinirraa haa qabu hunda keenya kan rabbiin nu haa tissu nagaadhaan biyya keenya keessatti warra galu nu haa taasisu. Yeroo gaarii qabaadha ulfaadha jiraadha isiniin jedha. Nagatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Naga kiyyaan duratti yoo balleessa immoo baatiinlee baatii araaraatiin baatiin baatii keeriitiin naaf dhiisaa isiniin jedha. Nagatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.